Deemama deemama. Hay hay alla poolisiin matumte hay ammumaan tan ida waliin saalaanee hin baane sanuu bara naaf inni salfii takkara waliin salaanne. Barumiyyoo akkanumatti na chilaanii malee waa takka hin goone. Wayi mucaa maal matee akkattu maaliif wayi alla mucaa namaa ajjeesa. Deemu jira laallaani bakka gamoo duubaa kanaan bara gama dabbaa isaanii sana kan achi ilaale malee waan takka hin balleessu. Kootu maal? Laalulleen nama hiiti. Dhalaa gulaalan ni hidhamanii. Yaa waan hadiisa. Yaa Nama laaluun barbaada. Eid Mubarak jennee baga geessan musliimoonni warra baara baara nu haa godhu rabbummaani. Eid Mubarak jennee baga geessan musliimoonni warra baara baara nu haa godhu rabbummaani. Warra baara baara nu haa godhu rabbummaani. Maatii feetii waliin waan gaarii dabarsu, firri wal ziyaaree firummaa jabeessu. Amma ida salaatee jalaabiyaan ofirraa baasee shaajii hara manaa galuu qaba. Gammachiisu kan daaree nu fadhee ilmaan fi fakkeessu akka. Kun mana akka akkana fataa jechaa ooluun qabu. Eid Mubarak jennee baga geessan musliimoonni warra baara baara nu haa godhu rabbummaani, warra baara baara nu haa godhu rabbummaani. Eid Mubarak jennee baga geessan musliimoonni warra baara baara nu haa godhu rabbummaani, warra baara baara nu haa godhu rabbummaani. Salaa. Way mucaa numa bareeddi laakkobellee laakkobel la la uhu alla maali miyyoon akkana bareeda alla alla alla. Deemama deemama. Hay hay muummeen keenya maaluma tiyaabu way alla poolisiin matumte hay ammumaan tan ida waliin saalaanee hin baane sanuu bara naaf inni salfii takkara waliin salaanne dhiiroo maaluma ta'e hanguma anu dura beetti duru balaan isa qabatte. Barumiyyoo akkanumatti na chilaanii malee waa takka hin goone. Wayi mucaa maal matee akkattu maaliif wayi alla mucaa namaa ajjeesa. Oo nama irraa hin baasijee poolisiin tuunna tumti. Boodisitti deebee tumamuu numaan deema. Maal yaa bar waa takka hin balleessine. Maal haasa duuba? Bar duubuma kanaan xiqqishuma akkana laa isiin sun akka isiisan tokko malee deemu jira laallaani. Bakka gamoo duubaa kanaan bara gama dabbaa isaanii sana kan achi ilaale malee waan takka hin balleessu. Kootu Balaa ta'uu miidhamtaa deema. Laalulleen nama hiiti. Dhalaa gulaalan ni hidhamanii. Yaa waan hadiisa. Yaa Nama laaluun barbaada. Usee balaa nama osoo laalaa deemuun dura gufateere. Nutti gufate. Akkam? Waan takka hin balleessine bar. Mucaan si bareedde moo akkamiin ilaalta? Bar bar aannan bar isaan hin agarree baran. Aganuma sitti ammaatti eegamsee malee lafa arguu dadhabde. Baran akka malee Amma nutti bu'ee militariitti bu'ee waan ta'eef ni hinaafu. Ijoolleen bararaa tun Inni sirrii sirrii sirrii. Ijoolleen bararaa tun Haayidha akkanuma. akkuma laale sanii Warri- deema. Hanga laalisanii Amma hidhama. laale. Ee ni hidhama akkuma laale. Mee takkaa kana na dhiisa. Ijoolleen baraa maruma akkanatti jira. Haa gorri haati qotu reebu. Itti dhiisa itti. Xiqqoo na dhiisa mee. Namni baraa marumatti maraatutti jira. Haa fayyuuf haa laaluuf deebi'ee. Laallee achi tursiifne gadi. Addeebi of ilaalu. Takkittii nu dhiisa mee beekatuma. Of ilaalu hamatu fedhillee taana galee manatti of haa laalu. Galatoomaa irraa bartu. Ijoolleen Galatooma galatooma. Ijoolleen irraa bartu. Galatooma. Eeshi bakka galatooma. Kanatti hin deebiin boo. Bakka Dhageessee? haa nagaan deema. Deema biyya irra na baastanii deema. Deema na baastanii. Alhamdulillah galakkisan amma haa dhufu nin gaafadhame. Wayi muummee muummeedhaan dhaan raraas arara rabbumaa si fedhe awootuun gaata idaan akka nama tumsiistuun wooma jabaatte malee rabbiilleen bilaashin naman tuqu beek yoo ati fi kaate malee rabbiin sittiin ka'u balaa hojii kee rabbii walirra si kaayee si kaayetuma guyyaa tokko sirraa kafala. Sanuu idaan akka tumamu jechuun tuwwee hawaan laaftuudha. Narraa kutanii narraa kutan. Way way na hambisee. Way na hambisee. Aboo har'a dhiiroma aboo mijoon wayyaa rabbi na isaa har'a mijoo tana nakkaas. Of bara akka ajaa'iba ulee na waajjira na geessanii na hidhiin moo. Wallaa alhamdulillahi rabbil alamin. Uff awwa way arra way numaan tumame poolisiin sanuu namni afur narra wal geemo. Yaa mee kutan galatoomaa, galatoomaa, deemaa, deemaa, galatoomaa. Hai Usmaan. Oh, Mummi. Way Usmaan kiyya. Nagoo maami. Nagaa. Fayyuma. Fayyaa. Yaa woo alhamdulillah. Maal isaa maaliif akkasitti Awo baga ittiin si geega. Aboo. Eid Mubarak. Kan. Amin, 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 amin. Maaliif akkasitti tuman poolisootiin? Aboo wayina hambisani. Wayina hambisani akkanas keessa kana guutuu gofna godhanii baran. Rakkoon maali qoyi? Rakkoon yaa odii isaan rafatti malaa nuun ala amma isii ittiin qaqqaaru jirtu sallaa. Eh? Hangama dur ofirraa baafte? Jallaabaa qabdi duraan. Duraan jallaabee qabdi bara amma idaa salaattee baate. An quban qabu akkanumatti qalbii na fuuteetiin. Aboo bargaa qalbiin namaa tun sheexana bargoo qaban malee. Osumaan isii ilaaluutiin an poolisoota wayin arge ga'u kanaan. San booda maali ati maali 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 jaanituma qabanii kan uleedhaan na dhawanii lafa na darbanii afaan ol kaasan kanaan arge kaa duuba. Ati maal alta? Yaaboo baran awween akka seere an bar an ifumaa yaadannee haa bakka an eegumaan isii kan laaluu eegaleen shaashaa itti adeemti beekta. Awoo booliis bakka haalan har'aan tana bakka qalbiin tiyyituun sheexana jala na butamte. Aboo dhahaa wayii dhahaa bara akka buuti si cafaqanii. Gartee bee? Harkutti jira. Wayii cafaqiidha. Awoo bar waan anan hambifne bar. Ganaaf yoo takkanas qunnamte takkitti duraa laali. Takkitti duraa namaa fi maal ta'uu adda baafatte ganaa ija kee fuuldura deeffadhuuti karaa hojii itti deemsisu. Takkitti yeruma takkitti iji dura irra na buute san. Buute san laalteemi. Yeroo sun maaliif beekta? Nama moo waan bineensa ta'uu jiraami adda baafattee jechuudha. Ichi booda ija kee irraa deeffattee karaa deemuu qabdu sanitti adeemuu qabda jechuudha. Kottu mee obboleettii keenya tana deemnee gorsinaa waan rabbiin kan nu beeksisirra waan takkaa lamatti himnee isii tanaas akka tolbattee as deebitu goona kottu mee. Bakka ni gorsina gaa. Muummee keenya ee ni gorsina. Bakka kalaas taate akkas taanaan bareedduudha. Bakka tole tole. Ashaa godhin irraa itti himi gaamma. Si bira yoo na argan ammallee poolisoonni sun. Haa bakka. Haa. Amma. Amma deemnee jaawaatti goona misooma sanuu. Awoo mee akkana cinarraa gorsi mee. Itti ni gorsinaa siin jee. Mee gorsaa gorsaa. Maaliif obboleettii keenya yoo booda rabbiilleen waan beekanirraa itti himaa jaa waan ta'eef. Sana. Ee bar isuma tanaa bar. Kana taanaan kan laaline itti himna kaaboo. Ay barree jiru masii dhabaa jira. Salaamu alaikum. Kunoo bar isi jechaan akkana ta'e bar. Isiin tokko taate. Maaliif dhumani si jecha bar. Si jechaan akkas ta'e bar osoon si ilaaluutiin ati maaliif akkana deemte mee guyyaan kun guyyaa iidaati ammaan tanaaf si ilaaluu hin danda'ani. Mee itti himi kaawa. Obboleettii musliimaa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkana jee: yaa ayyuha alladhiina aamanuu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhim min jalaabiibihinna dhaalika adnaa an yu'rafna falaa yu'dhanna wa kaana allahu ghafuuran rahiimaa. Akkana jeen rabbiin samii torbanii ol arshii gubbarratti ol tanye isaan mala oltee achirraa ergamaa isaarra buusee yaa ergamaa kiyya jeen haadha warraa keessan hunda jallaabiyaa akka uffatan ajaji jeen. Itti aansee immoo shamarran kee akka jallaabiyaa uffatan ajaji jeen. Achi booda immoo shamarran muslimaa muslimtootiin hundi akka jallaabiyaa kan uffatan je'ee rabbiin ajaja dabarsee jechuudha. Saniif immoo obboleettii teenya haalli kun haala nama islaamarraa ta'u ati nama islaamaati. Jallaabiyaa kee uffadhu yeroo kamuu ofirraa baasiin. Jallaabiyaa kee hoggaa kayyattu sheeyxaanni si hin argu. Traafikni adda addaa haasini siyaasatuu hin danda'u. Jallaabee rabbii uffadhaa jee jallaabee jechuun ji'a kaanii makkalaakiyaa jechuudha. Makkalakiyaa dilii fi sheeyxaanaa fi waa hundarraa nu nurraa ittisu jechuudha. San waan ta'echa kana booda obboleettii jallaabee hin baasin. Jallaabeen yeroo salaataa bichaa osoo hin ta'in yeroo kamuu uffachuu qabdan yeroo mana keessanii gabbaatan yeroo kamuu rabbiin uffachuu dirqama asirratti haa godhee jira jechuudha. Kana an akka obboleessi tokkotti kaanis hidhamu obboleetti. Akkana yaa obboleessa keenya akkana wallahi tolchite. An bar isii jechaan bar nan hambifne bar poolisiin namni afur guutuun irra wal geessi jechamu akkasi dhukkeen irraa kaase awwa akkana mee Faraqaa isirraa kaase miidhaan nama hedduurra ga'ee jechuu bakka. Saniifuu gaa anis nin dogongoree yaa rabbi dhiifama naa godhi silaa beeyta hogguu takka yoo yeroo majammaraa san hogguu akkanatti iyyaan agarte silaa daftee iyya irraa qaqqabachuudha qabda. An maaliin ta'e iyyuma xiyyaa irra naafe akkana jedhan iyya irra naafteemi saniifuu yaa obboleessi siitu akkas na godhe siitu akka poolisiin akkasin na tumtu godhe waan taateef kunoo jallaabiyaa keessan jallaabiyaa uffadhaadha. Namni musliimaa jechuun jallaabiyaan tokko waan taateef sanii uffadhu jee jira. Quraana sitti himee jira. Sanii kanallee kophee kanallee gartee irraa jijjiirta. Uffata islaamaa uffannu. Uffanni islaamaa jallaabiyaadha. Bakka kalaas tole. Gartee ammumaan tana kaadhu bakka. Ammumaan tana kaayyadhu. Ammoo nuti deemnaa waraabbii biraa kan jiru. Akkana bakka akkana. Namni musliimaa amma fakkeenyaaf maashaallah akkana tole yoo akka deemni silaa akkasitti akkasitti hin tumamu jechuudha. Iidarraa baatu akka deemtee obboleessi muummeen keenya kun tumamee miidhaan guddaa sun irraan gahu. Sila akkasitti hin tumamu. Kophee kanallee eeguu galte irraa qayyarta. Taateemi. Bakka maashaallah. Taate bakka akkana maashaallah. Bakka tole nagaan. Nagaan gali bakka amma. Jallabiyaan firaa baasinaa jallabiyaan haatuun faaya islaamaati. Karaa haadhaa deemaadha. Obboleessi keenya Usmaan akkasi gorsee jallaabiyaa itti kaayee jira. Alhamdulillah, Iid Mubaarak, bagatti geessan, iida kabajaa, iida barakeeffamtu Rabbi nu haa godhu isiniin jenna. Achi booda Bakka chaanaala ajjeef. keenya Boonsaa TV subscribe nu godhuudhaan nu gargaaraa isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak jennee baga geessan musliimoonni, warra baara baara nu haa godhu rabbummaani. Eid Mubarak.